carraa kana naa kennuu keessaniif baay'ee galatooma. Maqaan kiyya Qabsaa Abbilee Dhiireen jedhama. Walaloo qeeransa qaraa jettus siniif dhiyeessa. Walaloo kana gurra uummata kiyyaatiin naaf ga'a. Qeeransa qaraa. Qeeransa qaraa qeerroo malee ni jira. Onnee diinaa laamshessuun bukeessa keessa jira. Akka fagootti itti sana hubannaa yaada jira. Boboma isaanii jalatti ijaarrate waajjira. Tooftaan qeerroon as baheen dhugaattu ajaa'ibame. Haala yeroo fi bakka hunda guuttatee ergame. Qaroomina baraa fi yeroo waliin adeemee magaalaa fi baadiyyaatti hawaasaan utubame keessa diinaa galuudhaan milkii galmeessaa deeme. Jechoota fileen dhabe kan garaa koo naaf jiisu waa'ee qeerroo fi qarree kanan faarsee ittiin ibsu seenaa gootummaa isaanii kanan ittiin tarreessu. Aduu fi ji'an fudhe urjiillee dabaladhe namaaf jinniin na nafne taa'ee ittiin mari'adhe. Aduu fi ji'a fudhe urjiillee dabaladhe namaaf jinniin na nafne taa'ee ittiin mari'adhe deebisaa quubsaa dhabnaan gaaddisa barbaaddadhe hatattamaan waltajjii sammuu kootii godhadhe akkam yoo goone wayyaa jedhee ittiin mari'adhe. Bitaa mirgaa fi gidduun hundi harka nabbaas itti fufaa jedhee tan carraa isaaniif dabarse. Jabina Oromoo durii qeerrootu nuuf deebise. Beekumsaa fi dandeettii faca'ee waliin baqse. Qalbii gabrummaan cabse mataa ol qabachiise. Sodaa ture balleessuun sabboonummaa dagaagse. Beektota fayyuu qabnu yaadaan wal hubachiise. Ilaalcha tokko gochuun diinatti garagalche. Dhaloota seenaa ammaati kan qubeedhaan barate kan diina kokkee qabu qoba rasaasaaf laate. Dhaloota seenaa ammaati kan qubeedhaan barate kan diina kokkee qabu qoba rasaasaaf laate. Badhaasa lammii guutuu qeerrootu nuuf dhalate. Namni seenaa qomoosaa gad fageenyaan hubate lubbuu qoreedhaan baatuuf yaadda'u dhiphate. Kanaaf qeerrootu ragaa kan torchiin dadhabate. Halkanii guyyaan teenya bobbaa isaanii jalatti boqonnaa tokko malee bobba'ee ijaarsatti guutuu biyyaa naannessuun hanga ona raddaatti diddiigee caasaa isaanii geeddare kan ufiitti. Mataa dhukkubbii humnaan mootummaa wayyaaneetti farra laalaa ajajeef sirbitoota ergeeti. Isa wabiin Oromoo, isa qomoon Oromoo, isa irreen Oromoo, isa gaachanni Oromoo. Isa wabiin Oromoo ifni bilisummaati bakkalchi barii goobanni je'e bilaati. Daawwitis sabboontota hiddi woboo gaaraati. Kan keessatti dagaaga Oromummaan dhugaati kaayyoo sabni kaawwatan galmaan ga'utti hidhaaf ajjecha sodaaf hin deebi'u duubatti. Saba miidhamaa ture yeroo dheeraaf dhokate kan dhugaaf mirga qabu gabroomsaan harkaa gate. Ifan mil'usiif jecha dirqama addunyaan laate. Ajandaan kunis ho'eetii miidiyaa hunda hawwate. Waa'een Oromummaa fi Oromiyaa bal'ate gurra hawaasa addunyaa guuteen mana godhate. Ijaarumsi qeerroodhaa durattuu isaan naase caasaa bal'ifachuudhaan gaafa ifatti labse. Quuqama hawaasni qabu dhiibee gubbaatti baase. Gitoolee jiran hundaaf sirna caasaa diriirse uummata jalaa maqsuun mootummaa qofaaf baase. Shiraaf soba xumaaru saaxileefan mul'ise. Uummata guutuu kaasuun qabsoo daran ho'ise. Mootummaan oloo fixeeti gadoo lakkaa'uu ka'e. Hojii qeerroo fi qarreetu sadarkaa kanaan ga'e. Isan fiixessa jisbaa fi waraabessarra taa'e budaan asiyatu miti jedha dugdarra ba'e. Kunoo nyaara haaddata. Mootummaan baduuf ka'e. Safuusa jifuu jalluu kuniyya cabanaa'e. Jibbaan manni arrabsuuf sirbama faaruu si'ee safuusa jifuu jalluu kuniyya cabanaa'e. Oromoon gowwaa miti. Lammiin koo gowwaa miti. Qeerroon koo gowwaa miti biiflee baa'uun qarame labsii muddamaa gochuun yoo seerri jijjiirame riphee of ijaaraatti irratti hojjeta malee tasa sodaateen buluuf seera isaatiif bitame mul'anni kaayyoo isaa Oromoon walaboomee birmadummaa goffachuudha guutuutti bilisoome. Mul'anni kaayyoo isaa Oromoon birmadoomee walabummaa goffachuudha alaabaa ofii dhaabbate.